Siree koo hin hafu. Hin hafuun kakadhe yoo rafe dagadhee abjuun natti dhuftee miira natti taqatta. Anaa dafqaan ka'u ati daamanaa balubbuuf na baqatta. Morma kee jigaa san dabbasaa kee yabbuu akka garbuu biilaa qilleensa bubbisuun isa heellee sirbu. Sana boraafadhee qubaan loosee tolchee raafaa foorii kan koo paarkingii kee galchee. Abjuun tujaarumeen ammannaa kee quufaa niitii mootii ta'een ciisee shittoo dhuufaa. Akka lilmee cittuu garba keessa badee isan waaree dhabe waariif qabe fidee bortolina abdiin umurii wareegee diinqa dangarachuuf hirpha waaqaa eegee. Isan faanaa dhubbee qoqqoo gareetti jooree galgala tokkichi gooftichi na soore. jedheen utuun ilkaan aawon gindillaa falatu utuun ililleedhaan haada ishoo xaxu. Otumatti yaadeen rifuu tasiin baate abjuu koon fixati miila bakar taate qaanqee jiruu taate callee citte taate akka samaraate. Egaa ergasii beellama siijiniin kakadhe sobduudhati jedheen siree koo baqadhe. Inni deemsaan dhaban ciisaniif hin dhufu manaabaan hin quufu lakkinattaafu. Hangate dhuftutti sekendiif hin rafu. Kanaafan yeroo hunda siree koo hin hafu. Ji'a 12ffaa 2013 Abdii Haftee Qajeelaa Finfinnee. Girgiddaa Entertainment. Subscribe.